بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yeroo amma duraa kitaaba Tacaliimu Salaati Billugati Oromiyyaa ju'u sagantaa isaa jalqabnee turree hin finne, karatti dhaabne. Arraan tanagaa, maashaa Allah, ji'a Ramadaanaa 23ffaa keessa jirra. Guyyuma 7n nu hafee, hanga Rabbi nu laaffise, inshaa Allah, bakka amma jirru tanarra barnoota keenya itti fufna. Warra waan dhagahee arke irraa fayyadamu Rabbi nu haa godhu. 10ffaan adducaa'u bacda التشهد الأخير قبل السلام. Viidiyoon tun akka gaaritti mul'atti je'eetiin yaada. Maawusii isaatiin irra deemneet takka takkaan Arabiidhaa fi hiikkaa isaatis Afaan Oromootiin dubbifnaa. Warra waan arke xiqqoo fi guddoo irraa fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Amma maawusii kana jala deema. الدعاء بعد التشهد الأخير قبل السلام، الدعاء بعد التشهد الأخير قبل السلام. Du'aa'ii attahiyyaata boodaa keeysatti qara'an salaamata baafatuun duratti ja'a, Afaan Oromootiin jechuu. Du'aa'ii attahiyyaata boodaa keeysatti qara'an salaamata baafatuun duratti. Attahiyyaata boodaa dhumasaatti du'aa'ii tana qaraataa. Tana qofaa miti, hedduudha. Mee waliin haa laallu. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. Ittiin sii deebi'a. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. Jalarratti Arabii san Afaan Oromootiin: اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر je'eeti kana nuu dubbise jechuu. Amma nuti gara hiikkaa odoo hin dabarre takka isa kana waliin laal. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. Hiikkaan du'aa'ii tanaa Afaan Oromootiin akka kana kunu: Yaa Rabbi, ani azaaba qabrii irraahiin sitti maganfadha. Maawusi kiyyani gartanii? Azaaba ibidda Jahannam, rakkoo jiruu duniyaa, rakkoo yeroo du'aa fi hammeenya rakkoo Masiihi Dajjaal irraahiin sitti maganfadha jechu. Irraan sii deebi'a takka. Yaa Rabbi, ani azaaba qabrii irraahiin sitti maganfadha, azaaba ibidda Jahannam, rakkoo jiruu duniyaa, rakkoo yeroo du'aa fi hammeenya rakkoo Masihi Dajjaal irraahiin sitti maganfadha jette du'aa'in tun. Warra baratee waan beeku nama biraatiif raabsu nu haa godhu. Itti aansee maasiis du'aa'iin itti aantu: اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت. Faghfir lii maghfiratan min cindika warhamnii innaka antal ghafuurur rahiim. Ittiin deebi'a. Allahumma innii zalamtu nafsii zulman kathiiraa walaa yaghfiru dhunuuba illaa anta. Faghfir lii maghfiratan min cindika warhamnii innaka antal ghafuurur rahiim. Amma Arabiidhaani dubbifne, isuma tana Afaan Oromootiin dubbifne jechuu, akka yeroo biraa irraa fayyadamtan. Allahumma innii zalamtu nafsii zulman kathiiraa walaa yaghfiru dhunuuba illaa anta faghfir lii maghfiratan min cindika innaka antal ghafuurur rahiim. Ittiin deebi'a takka. Allahumma innii zalamtu nafsii zulman kathiiraa walaa yaghfiru dhunuuba illaa anta faghfir lii maghfiratan min cindika innaka antal ghafuurur rahiim. Maawusii kiyya ni argita jechuudha. Amma Afaan Oromootiin hiikkaa du'aa'ii ammaan tanaa tana dubbifne jechuudha. Yaa Rabbi, ani diliilee dalaguudhaan lubbuu tiyya hedduu miidhe. Kan badii dhiifama namaaf godhu si malee hin jiru. Kunoo laal, maawusii ni argitaami. Dhiifama naaf godhi, dhiifama si biraa tahe. Yaa Rabbi, naaf toli. Ati araaramni keetii fi tolli kee bal'aadha. Rabbi nuuf haa araaramu. Ittiin deebi'a. Yaa Rabbi, ani diliilee dalaguudhaan lubbuu tiyya hedduu miidhe. Kan badii dhiifama namaaf godhu si malee hin jiru. Dhiifama naaf godhi. Dhiifama si biraa tahe, dhiifama si biraaf tahe. Yaa Rabbi, naaf toli. Ati araaramni keetii fi tolli kee bal'aadha. Hiikkaan du'aa'ii amma dubbannee Afaan Oromootiin kana jechuudha. Ammaas du'aa'ii tana itti fufnaa. Allaahumma a'innii calaa dhikrika wa shukrika wa husni cibaadatika. Du'aa'ii tana sujuuda salaataa keessattis godhachuu dandeeysa, hoggaa biraatis godhachuu dandeeysa. Gabaabduudha, arraba irrattillee namaaf qabamti jechuu. Allaahumma a'innii calaa dhikrika wa shukrika, maawsii kiyya ni agartaa, wa husni cibaadatika. Ittiin deebi'a. Allaahumma a'innii calaa dhikrika wa shukrika wa husni cibaadatika. Arabii tana Afaan Oromootiin yoo dubbiftu, Allaahumma a'innii calaa dhikrika wa shukrika wa husni cibaadatika. Hiikkaan du'aa'ii tanaa kunoo tana. Yaa Rabbi, dhikrii tee, galata siif galchuu fi gabbarinsa siif tolchuu irratti naaf gargaari. Yaa Rabbi, zikrii tee, galata siif galchuu fi gabbarinsa siif tolchuu irratti naaf gargaari jechuudha. Ammas du'aa'iin itti aantu hunoo tana. Maawusii kiyya ni erkitaa. Allaahumma innii as'aluka aljanna wa a'uudhu bika minan naar. Allahumma inni as'aluka aljannata wa a'uudhu bika minan naar. Afaan Oromootiin yoon dubbisa jette, Allahumma inni as'aluka aljannata wa a'uudhu bika minan naar. Allahumma inni as'aluka aljannata wa a'uudhu bika minan naar. Hiikkaan du'aa'ii tanaa kunoo kana. Yaa Rabbi, ani jannataan si kadhadha. Azaaba keetirraa hin sitti maganfadha. Yaa Rabbi, ani jannataan si kadhadha. Azaaba keetirraa hin sitti maganfadha. Akkana jetti du'aa'iin hiikkaan isiin. Du'aa'iin yeroo tana kadhatan tana qofaa miti. Hedduudha. Ammoo ani tanumarrattiin gabaabsee warra irraa fayyadamu, kan du'aa'ii tana baratee sujuuda keessattis yeroo sujuudaan alaatiis du'aa ittiin godhatu Rabbi nu haa godhu. Viidiyoo itti aantu hangaan isiniif gadi lakkisu isii tana guddifadhaa. Rabbiin warra waan hojjetu fuula Rabbii itti barbaadu Rabbi nu haa godhu. Isinilleen xiqqoo isin bira geesse tana warra irraa fayyadamee nama biraatiifis raabsu Rabbi isin haa godhu. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.